Ashama akkam nagaa jirtu ilmaan Oromoo hundi keessanuu har'a wanti tokko isin garsiisa innis maali Twitter haala Twitter ittiin banattanii itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Ijoolleen Oromoo baay'inni keessan Twitter irratti hanqina qabdanii Twitter irra hin jirtanii qabsoon guddaan ammoo kan gaggeeffamu Twitter irra jechuudha. Namoonni silaas sagalee keenya dhaga'uu danda'an baay'inaan kan jiran Twitter irra waan ta'eef Twitter banadhaatii hundi keessanuu Twitter fayyadamaa akkasuma immoo aktivistoota keenya Twitter irratti hordofuudhaan uummata keenyaaf qabsoo kana finiisuu dandeenya jechuudha. Mee amma Twitter buufachuudhaaf Play Store seentanii Play Store keessan hundi keessanuu ni beektanii Twitter jettanii barreessitan asirratti Twitter kunoo search gootanii akkanatti isin dhufa. Ani jalqaba waan buusee jiruuf open godhee seenaa isin garuu install gootanii an kunoo jalqaba waan buuseef amma open godhee seena. Kunoo open godhee seenaa kunoo akkuma argitan create account jedha. Create account kan jedhu kana hundi keessanuu argaa jirtanii isa click gootan isa gattuutanii kunoo akkanatti isiniif dhufa gubbaa irratti maqaa keessanii isa jala irratti ammoo email yookaan ammoo lakkoofsa bilbila keessan lammaffaa irratti jechuudha. Email yoo qabatan email galchuu dandeessan yookaan ammoo lakkoofsa bilbila keessan sadaffaa irratti ammoo date of birth jedha guyyaa dhaloota keessaniiti. Guyyaa dhaloota keessanii kan beektan kan itti guutan jechuudha. Okay ammaaf ani kunoo maqaa mee Abdii Muktaar jechuun kan biraa wanti baneetiin waan jiruuf Abdii Tube jedhee kanaan isinitti garsiisa amma kana fakkeenya isinii mul'isuuf waan ta'eef jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa ammoo kunoo lakkoofsa bilbilaatis kan biraa irra galcha. Kunoo amma sadaffaa irratti guyyaa dhaloota keessaniiti. Guyyaa dhaloota keessanii kan hanqistanii xiqqeessaniitiin guutan yoo ta'e isiniif fudhachuu dhabuu danda'a. Guyyaa dhaloota keessanii kan beektan guyyaa dhaloota keessanii sirrii fayyadamaa yookaan ammoo itti dabalaatiin irra kaaya. Ani fakkeenyaaf waan isinitti garsiisuuf amma fakkeenya waan ta'eef kiyya calliseetumaan isiniif bana isin mul'isa. Okay kunoo akkanuma godheetiin amma naannoo kanatti okay asuma irratti isin naa mul'isu next kan jedhu kan yoo kan isin mul'atu ta'e next gootan kunoo as biratti next jira next ammas gara jalaatti kunoo iddoo kanatti ammas next kan jedhu isin dhufa isas tuutan next gootan. Okay akkanatti nu deebisaa kunoo sign up isa jedhu kan as biratti argaa jirtanii ammas deebi'aatiin isuma tuqaa. Okay kan jedhu isin dhufa as biratti SMS sim card sim isin amma irratti guutan irratti message isin ergu kan jedhudha koodiidha jechuudha message sun kunoo argaa jirtan as biratti jedheetiin yaada. Okay kan jedhu kana tuutan okay lakkoofsi keessan sirrii yoo ta'in edit isin mul'isa as biratti yoo sirrii ta'e ammoo okay kan jedhu kana tuutanii message achirratti isiniif dhufa message sanirraa koodii innuu isiniif galche yoo bilbila san kana keessa jiraate jechuudha koodiin message sim cardin keessan kunoo anammoo okay godhee jira. Mee amma code eeyna yaa kunoo code ufumaa isaatii irratti naaf galchee maaliifuu sim cardin kiyya bilbiluma kana keessa waan jiruuf jechuudha. Okay san booda maal gootan next kan jedhu kana tuutan. Okay kunoo next kan jedhu kana tuutan jechuudha gara jalaatti next jira isa tuutan ammas recordings ni galee booda jechuudha. Kunoo akkanatti isiniif galee jira san booda passwordidha password isin gaafata password keessan itti galfatan password isin feetan jechuudha hanga digitii 8 ta'u jechuudha password feetan itti galfatan. Ana amma mee password kam noo fedhe itti galchu kunoo akkanatti itti galcheetiin jira amma digitii 8 jechuudha kuni. San booda next gootan next iddoo kanatti isin mul'ata mallee nextiin sirriitti ilaalaa next kan jedhu isa tuuxanii. Kunoo akkanatti isin dhufa erga dhufeen boodatti ammoo suuraadha profile keessan jijjiiruu yoo feetan suuraan kunoo as biratti isin dhufa upload kan jedhu kana jechuudha. Isa yeroo tokko gattuutanii suuraa keessan filattan amma ka yoo barbaadan kan gubbaa kana tuuxanii garuu gaalaarii keessaa baasuu yoo feetan kunoo gara jalaatti isiniif mul'isa isa kana tuuxan. As keessa suuraa feetan filattan anamma suuraa kanaa filadhu fakkeenya jechuudha waan ta'eef suuraa kana erga filadheen boodatti kunoo gubbaarratti apply jedha gubbaarratti dhiifama apply kan jedhu kana kunoo isa tuuxanii kunoo apply erga tuuxanii booda allow kan jedhu isa gubbaa kana jechuudha isa click gootan yeroo tokko kunoo okay dhiifama irra isiniif deebi'a apply kan jedhu isa tuuxan ammas kunoo ergasii akkanatti dhufa gara jalaatti ammas next kan jedhu tuuxan next kan jedhu kanatti jalatti isin mul'ata jedhee yaada next kan jedhu kana ammallee irra deebitanii tuuxanii kunoo akkanatti isiniif dhufa san booda kunoo iddoo gubbaarratti isin mul'atu kanarratti wanti isin barbaadan description yoo kan feetan ta'e asirratti barreessuu dandeettan jechuudha description yoo wanti isin barreessan jiraate jechuudha fakkeenya anamma mee akkanumaan haa barreessu wanti tokko
Jawar Muhammad kuno anam fakkeenyaaf barreesseetiin jira akkanumatti jechuudha. Isinis waan ofeetan barreessuu dandeettan. Sanbora next kan jedhu kana tweetan as biratti. Next jira malli gara jalaatti isuma tweetan. Kuno akkanatti erga dhufeen boodatti mee sync contacts kan jedhu kana isuma tweetanii allo isinii fidaas biratti allo kan jedhu kana tweetan ammas deebitanii. Wanta kana akka salphaatti ilaalina ilmaan Oromoo hundi keessanuu Twitter banadhaa Twitter akka salphaatti ilaalina. Kunoo akkanatti erga dhufeen boodatti as keessaa namni isin follow gochuu feetan yoo jiraate hundi keessanuu laaltanii follow gootan. Fakkeenyaaf kunoo asirratti akkanatti jira Faayizaa Eliyaas gubbarratti Reedi Adam hundayyuu nama isin feetan as keessa yoo jiraate as keessa laaltaniitiin follow gochuu dandeettan. Abdii Xayyii Waaqoo Abdii Muktaar Jaa kunis kiyya yoo kan wanti jettan ta'e kunoo namni isin feetan yoo jiraate as keessa laaltaniitiin follow gootan jechuudha. As keessa laaltaniitiin kunoo hundayyuu namni isin feetan yoo hin jiraatin keessaa duubatti deebitanii okay dhiifama keessaa baatan jechuudha yoo namni isin as keessaa feetan hin jiraatin jechuudha. Okay erga baatanii kunoo deebitanii erga baatanii booda duubatti deebitanii yoo seentan akkanatti isin fida okay gootanii allo isa gubbaa jiru kana isuma tweetan deebitanii jechuudha. Amma kunoo language kan jedhu kan argitanii as biratti add language jedha tweetanii English irra gootan jechuudha. English kunoo akkanatti ni dhufa sanbooda dan jedha gara jalaa irratti dan jedha kunoo akkana tweetan. Yoo dheerate dhiifama dafee isin fixuu hin dandeenye sanbooda kunoo erga akkanatti dhufee booda kunoo akkuma argitan as biratti get start kan jedhutu jira gara jalaatti ammoo akkaataa itti tweet itti gootan amma isin mul'isa kana laalaati kunoo gara jalaatti jechuudha. Get start kan jedhu san yoo tweetan namoota sila wanta adda addaa irraa laaluu dandeettan asirratti argattanii wanti isin ammoo upload gochuu feetan yoo jiraate kunoo mallattoo tan as biratti argitanii isii tweetanii wanti isin post gochuu feetan yoo jiraate jechuudha. Isii tweetanii sa'aatii isinitti dheeresseetiin jira dhiifama isii erga tweetaniin boodatti as keessatti suuraan isin feetan suuraan isin maxxansuu feetan akkanatti isin dhufa kunoo yoo feetan ammoo as biratti gaalaarii fakkii kunoo fakkii gaalaarii tan agartanii as keessa isa yoo tweetan suuraa hundaayyuu suuraa keessan isiniif baasa. Ani amma asuma keessa laaladha gubbaratti waan naaf dhufeef okay dhiifama as keessa laaleetiin okay suuraa kanaa fayyadamu. Erga suuraa kana fudhattaniin boodatti gubbaa irratti ammas gubbaa asirratti kunooti wanti isin wajjin suuraa kana wajjin bareessanii maxxansuu feetan yoo jiraate asirratti bareessan jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo akkanumatti Free Jawar Muhammad jedheetiin barreessaa ammaan kunoo barreesseetiin jira. Akkasuma ammoo yeroo maxxanstan yeroo barruu dheeraa barreessuu feetan jechuudha. Wanta dheeraa yoo barreessitan akkanumatti osoo deemtanii yeroo barruun keessan baay'achuu hin qabu yoo kan baay'atu ta'e isiniin maxxansu. Akkasuma ammoo baay'achuu isaa kan beektan mallattoo akka diimaa yookiin boora isinitti mul'isa jechuudha. Barruun keessan gara jalaa irratti mallattoo akka booraa isinii mul'isa. Yeroo boorri sun mul'ate post gochuu hin dandeessan jechuudha. Hin dandeessan. Maaliif achi bira dabarsuu dandeettan jechuudha. Hanguma mallattoon keessan barruun keessan akkanatti bulee ta'utti barreessuu garuu dandeessan. Yoo gara jalaatti barruun keessan gara booraatti jijjiirame san caala maxxansuu waan dandeenyeef bakkuma bulee irratti dhaabdan jechuudha. Okay an amma kana post godha tweet godha jechuudha. Kunoo gubbaa irratti tweet isa jedhu kana agartanii gubbaa irratti tweet jedha tweet kan jedhu kana tweetan. Kunoo amma tweet godhee jira jechuudhaan tweet godhee jira jechuudha. Amma namni wanta kana argu hundinuu like godha. Akkasuma ammoo namoonni sila Twitter irra jiran kan akka sagalee keenya dhagayan feenu hundinuu sagalee keenya yoo nuti wal bira asirratti kan maxxansinu ta'e hundinuu dhagayan jechuudha. Kanaafuu akkasuma namoonni isin feetan namoonni follow gochuu feetan yoo jiraatan seentaniitiin search gochuu dandeettan jechuudha. Kunoo asumarraan jechuudha. Search kan inni isin maqaan isin feetan namni isin feetan yoo jiraate mallattoo search tan agartaniimi isa tweetanii wanti gochuu dandeettan abbaa feetan as keessatti laaltanii kunoo Abdii Muktaar jedhaan maanii Twitter kiyya jechuudha kan sirrii kan fayyadamu. Okay. Abdii Muktaar. Naaf hin finne ammaaf rakkoon qabu isin namoota feetan garuu akkanumatti wanti gochuu dandeettan. Laaltaniitiin as keessaa baasuu dandeettan namni isin feetan yoo jiraate namni isin follow gootanii hordofuu feetan yoo jiraate. Fakkeenyaaf Awwal Qaasim Aloo namoota hedduu asirratti argachuu dandeettan search gootaniitiin namni hordofuu qabdan Ittaanaa Habtee kunoo akkanatti Siinqee Aadaa
namni isin feetan akka asirratti argachuu dandeettanii kanaafuu karaa salphaa ta'een Twitter fayyadamuu dandeettanii hundi keessanuu banadhaa itti fayyadamaa akka salphaatti ilaalinaa waliif daddabarsaa share godhaa Twitter irratti rakkina qabna Twitter irratti dadhabina qabna hundi keenyaayyuu ormi habashaan Twitter irratti tapha addaan taphataa jiranii nutis kanaaf Twitter banachuu qabna Twitter banadhaa hundi keessanuu Twitter banadhaa Twitter fayyadamaa galatooma asumarratti addaan baanaa share godhaa waliif daddabarsaa share gochuu hin irraanfatinaa hundi keessanuu okay waan tokko irraanfadhee yeroo comment kennu comment godhuu feetanis kunoo akkanumatti isiniif jira asuma biratti isuma kana tweetanii comment yeroo gochuu feetan jechuudha kunoo comment kan tweetan kanarraanii jechuudha akkanumatti yeroo tweetan comment barreessuu dandeessu akkasuma ammoo reply gochuudhaafis kunoo wanti hunduu asuma biratti isiniif taa'ee jira karaa salphaadhaan isinuu argachuu dandeessan kunoo kanneen laalaatiin fayyadamaa kunoo fakkeenyaaf akkanattis commentii wanti gochuu dandeessan baay'ee salphaadhaa isin laalaatiin fayyadamaa akka karaa salphaa ta'e wanta kana addaan baafachuu dandeessanii okay waan tokko irraanfadhee yeroo comment kennu comment godhuu feetanis kunoo akkanumatti isiniif jira asuma biratti isuma kana tweetanii comment yeroo gochuu feetan jechuudha kunoo comment kan tweetan kanarraanii jechuudha akkanumatti yeroo tweetan comment barreessuu dandeessu akkasuma ammoo reply gochuudhaafis kunoo wanti hunduu asuma biratti isiniif taa'ee jira karaa salphaadhaan isinuu argachuu dandeessan kunoo kanneen laalaatiin fayyadamaa kunoo fakkeenyaaf akkanattis commentii wanti gochuu dandeessan baay'ee salphaadhaa isin laalaatiin fayyadamaa akka karaa salphaa ta'e wanta kana addaan baafachuu dandeessanii okay nagaa ta'a asumarratti addaan baanaa yeroo biraatti wanti isin